emi mani Barreesse wallalose nagoota koodii gabarrattoota Oromootiini Ji'ee bilaati guyyaan saas 15 Dungoo koo ibseen ayyaaneffadha maatii koo waliini Dungoo koo ibseen ayyaaneffadha ilmaan koo waliini Alaabaa Oromoo yaa'iftuu hangaatu yaa'iftuu hangaatu Lubbuun goota meeqa sin ka yaadatamtu sin ka yaadatamtu Garaan na gubatee sammuu na dhiphisaa Oguu yaadattee gootoowwan kaleessaa Uffannaa keerkiisaa xiqqoo na caqasaa gootoowwan faarsaa Uffannaa keerkiisaa xiqqoo na caqasaa gootoowwan faarsaa Wolfana dumani shifta Somalia adamba suvyale yokana bani yotokuma male amantif kutani yomadambani ilman Oromotif fakkeenya taagani gootawwan qaqqaali agartuun uummataa lubbuusaanii darbusi Senani yaadata belli 15 guyyaa kabajama ilmaan Oromootiif kanaaf yaadataman Oromoonni marti isiniin jaallata dhaloonni itti fufee isiniin dhaadata Garaan na gubatee sammuu na dhiphisaa Oguu yaadattee gootoowwan kaleessaa Xiqqoo na caqasaa gootoowwan faarsaa Uffannaa keerkiisaa xiqqoo na caqasaa gootoowwan faarsaa
facasa lafee si qobeessa Oromiyaa irratti gadeensi raabsisa. Alaabaa Oromoo ibsi buluqqana guyyaa dhaabbannee gabrummaa dhaabana. Dhiiraaf dhalaa keenya bakkuma jiranii dasii dhaabuuf jecha falmaarra dhumanii. Alaabaa Oromoo ibsi buluqqana guyyaa dhaabbannee gabrummaa dhaabana. Si dhaabbanni bulaa guyyaa tokkoofilee guyyaan sun ni dhufa hangam yoo turellee. Alaabaa Oromoo ibsi buluqqana guyyaa dhaabbannee gabrummaa dhaabana. Asxaa sirna raayyaa abdii walabummaa dhiigaan galsi dhaabnaa yaafajii tokkummaa. Alaabaa Oromoo ibsi buluqqana guyyaa dhaabbannee gabrummaa dhaabana. Balali'uuf keessaa atis tarree galtee mallattoo mootummaa Oromiyaa taatee. Alaabaa Oromoo ibsi buluqqana guyyaa dhaabbannee gabrummaa dhaabana. Inni ol si kaasaa